tuni kenna amantii ufiiti uumanitti amma amantii keessaa baanee nama ibiddaan gubateetini zayitii itti naqamee lafa ciisu tokko sitti xiqqaataa yoo jettuun tokkoffa gaafii tokko garama danda'eeti jedhe ilma Oromoo akka keetii kanatti fakkaatatti illee badhaasa lammata kalleetti caalu hoo ka itti dabalamuu qabu maalirra dhaabbattee jette tanuma si gaafachuuf sitti ergean. Ayyee ani dhageesse ani akka amma miidiyaa irratti wal arginu miti ani nama baay'ee nama boorree yoo argee nama faana dhaabbatee boodha karaa irratti si gale ani baay'ee nama gara laafessa ofiin jechuurree hin baadhee namoonni na beekan jiru so garuu kanin ani jedhee fi mucaan kun irra deddeebiini waan baay'ee balleessaa ture waan baay'ee jechaa ture yenna sanarree viidiyoo irratti dalagaa tureera yoo argiteetta ta'e viidiyoo irratti hojjechaa tureera inni fayyaa qabu si galee dhiisii amantiin ati qabatte amantii musliimaa ijoolleen keessatti dhalatanii guddatan nama arrabsaan jirani ati kaleessa amantii kee jijjiirrattee amantii keessa turte arrabsuun maali kaansa maal barbaaddeeti waan jedhamutu jira si galee namni kuni dhuguma amantii musliimaa jaallatee amantii sana keessa jira waan jedhamus shakkuun ni jira maaliifi isin warri ittiin dhalattanii guddattanii utuu taa'aa jirtanii maxxee yookaan immoo kaleessa kan amantii isaa jijjiirrate har'a dhufee na amantii namaa halkanii guyyaa akkanatti arrabsu biyaans utuun biyya jiraadhee pheenxeen naman tuqxu jedhuuni ani garuun dhiisuuni si gale namichuma filla fiitituun argee inni suni maaliif amantii keessa maa nama tumuun lubbuu baasuun hin jira nama miidhuun hin jiru ani garuun dhiisu asli ati waan amantii kee goone maaliif gootare inde andanda'u kaani amantii kee siin qaba asli amantii kee siin qaba jedhu gaa waaqayyo amantii keetti hin dhabu amantii kee akka kiyyatti ilaala si galee yeroo baay'ee ijoolleen musliimaa argite yoo ta'e warri 600,700 warri qabani jiru fooloo guddaa warri qaban si galee viidiyoo enna ijoolleen keenya hojjetanii kutee kan ittiin ijoollee musliimaa fi ijoollee viidiyoo korratti amma Ahimad sanan beekta Ahimad mucaa jedhamu sana si galee yeroo baay'ee yoo argite amantiin ustaaza mitiin ustaazi akkasii ustaaza meeqa argine irrani mucaan kun yoo argite asli yeroo baay'ee eddee dubbiin jiru ijoollee musliimaa fi kiristaana walitti naquudha viidiyoo waraabbata akkas jettee soolan fooloo saammoo meelaali guyyaatti 30-40 dabala guyyaan inni irratti hojjetu jechuudha si galee walitti buusa malee ani bar oromummaa kiyya lubbuu kiyya olin jaalladha si galee amantii ko booriftaanis jijjiirrachuu nan danda'a ijoollee musliimaa durba musliimaa on jaalladhe yoo isheen jaalala sanaan namoote jijjiirrachuu nan danda'a amantii abbaa fi jijjiirrata si galee garuu yeroo hundumaa nama amantii namaa arrabsu nama amantii namaa xiqqeessu yenna waan harkasaa argatu immoo seen jedhee see jechuun ko xinnoo ijoollee mufachiiseera ani garuu har'as boorus ijoollee musliimaa faana lolan qabu ijoollee musliimaa nan kabaja amantii kiyyaa nan kabaja amantii isaanii nan kabaja si galee garuu akkamiin dandeessee akkas jette soolanii akka ilma Oromoo tokkotti ettee na gaafatte nan laale dhiisee viidiyoo 3-4 irratti hojjedheera ati musliima taate abdi ijoolleen musliimaa callisanii taa'anii amantii isaanii fi oromummaa isaanii kabajanii taa'aa jiru taa'ee viidiyoo irratti hojjedheera ijoolleen keessanirree amantiin keenyi nama arrabsi amantii nama arrabsin jedhu dhiiseedhaan irratti hojjetaniiru hindide mucaan si galee hindide gaafanni ati manaasa kaagootummoo argine see jenne gaa maal goonaasli malee jibba eenyuyyuu hin qabnu siin jechuuf malee ammaani akka ilma Oromoo tokkotti mucaan kun akka inni du'u akka inni badu akka inni jaajaamu akka inni cabu hin barbaadu si galee fayyee dogoggora saarraa maal dogoggorri kiyya jedhee akka inni baratu hin barbaadu ilmi kiristaanaa tokko tuunni waa balleesse yoonni akkana ta'e illee ani maaliif akkas gootan ijoolleen musliimaa maaliif akkasitti ijoolleen musliimaa sini akkas amantii namaa jibbitu jedhee viidiyoo namarratti hin dalagu maaliif balleessaa nama dhuunfaa tokkoon garuu ijoollee musliimaa nama jibbisiisuuf deemuuf amantii namaa tuqxe jedhanii nama arrabsuuf dhagaa namatti darbachuun suni sirrii miti jedhee yaada kanarratti waan jettuu qabaatte dogoggorri yoo jiraate sin sirreessina dogoggora kiyya wanti dogoggora ta'ee mul'ate ani amantii keessan tuqe arrabse moo nama dhuunfaarraa naasee isa jedhus
akkati irratti haasoftu barbaada yoo fedha kee ta'e. Ani akkuma dura jedhe irraa si ka'a dhimma amantii abbootuma amantiitti dhiif si galee anillee sheekii miti atillee paastarii miti si galee miti ijoollee maasuma miidiyaa kanarraa uumanutti fakkaate haasofnu waa'ee amantii akka kiyyatti abbootuma amantiitti dhiifna si galee quraana fi maxaafa wal amantiisaan jirru waan ta'eef garuu anama akkanatti fakkaatutti viidiyoo sanirratti jechoota fayyadamte keessatti an ka qalbii anuu qalbii sitti cabe viidiyoo kana deemee dhageeffadhee soolani makkana jedhee sitti xiqqaataa san akka hubannoo kiyyaatitti zayitii masarat jalaa yoo baate zayitii jaartii keetii jalaan baasu sitti xiqqaataa sun hin balleessite dhugaa rabbii hin balleessite ilma oromoo foon kee dhiiga kee ka alagaa waliin gaallaan nuun jettu maadaagasgaaritti isin galchina nuun jettu si galee amantii dhugaadha. Amantii kee tuquu danda'a. Atis boru tuquu mala. Atis tuquu baattu obboloonni kee hin jiran amma warra garee shahaadaa jedhanii warra garee maalii jedhanii jiran amma asirraa warra akka wannoo fa'a ijoollee yoo argite anaa walitti hedduun dhiyaannu mucaa manu biraa gara keessan dhufe jira kalkanii guyyaa ijoollee muslimaatiin wal arrabsu tokko awwalee jira. Waajiin fa'a jiranii asirraa warri wal jala qabee kitaaban fa'a wal amansiifne jedhee achillee asirrabsu asirlee wal arrabsu jira bar. Taqanaa qaanyii qaban garee qaban si galee miti. Ati jidduu kanaan dhuftee amantima keessaa bahi ilma Oromoo tokko ilma biyya keetii tokko si galee waan biraa yoo dhabde Oromummaa walitti qabdanii dhiiga gargeessitu hin jiru haga fedhe garumatu basanitillee badaa fedhe yoo ta'e dhufteetini sitti xiqqaata jechuu sani an akka waan itti balleessiteetti garaa nama garaa jabaatu tokkotti haguma fedhe yoo dogoggore an haguma fedhe yoo dogoggore edaa soolan kun makiinaa narra bahe yoo arge ka ofii duuban narra baasee achitti reeffa kiyya daaraa godhee nama deemu waan jedhu sirraa hubadhe dhugaa dubbachuuf taanan baay'ee rifadhe garaa akkas walitti anama haga fedhe osoo namni haga fedhe onna ilma Oromoo tokkotti laphee jabaadhee garaa sitti bageeruun hin qabu akka kiyyatti jechuudha. Bakka san hin dogoggortu. Ayyee asdii koo dhala namaa ta'ee namni hin dogoggorre hin jirru hin dogoggorra ta'uu danda'a. Atis immoo xiqqooshee gaaffii yoo si gaafadhee akka mucaa Oromoo tokkotti akka mucaa Musliimaa tokkotti ati famasii ijoollee Oromoo keessaa isa tokko mucaan kuni ummanni baay'ee akkasi dhaga'u akkasi hordofus ni beekta sitti muun barbaachisu garuu ani badii kiyya ammaati badiin kee baga sitti nam'ee akkas jette sanarratti badiin kee malee amantaa keenya hin tuqne wanti jedhu kanatti naa kaaste mitiire so aniifati ijoollee akkas miidiyaadhaan ba'anii amantii namaa arrabsani amantii namaa xiqqeessani gaafuma dubbiin ka'u qofa hay jechuurra yookaan gaafuma dubbiin ka'e qofa walitti dubbachuurra ijoolleen amantii gamaa keessas gamanaa keessas jirani gaafa isaan balleessanii baatne viidiyoo irratti dalagne kuni amantaa keenya ni ilaallatu. Kanaafiyyuu nuti warritti dhalannetti guddanne keessa jiraachaa jirra. Haalli itti nuti jiraannu immoo quraanni keenya kana jedhu nama narrabsiina nama intiniin jedhiinaa jedha jettee viidiyoo hojjechuu yookaanis hojjettee beektaa'u si galee ani garuu siimeeqa irra deddeebi'ee viidiyoo dalageera waa'ee amantaa waan nagashuun qabu garuu yeroo irra deddeebiin amantaan kee arrabsamu immoo si galee mucaan kun famasiidha abdiin famasii guddaadha si galee miti beekamaadha namni beekamaa akkasii gaafa dalagu asliin immoo gadi baatee lakki dhaabi wanta ati gochaa jirtu kuni sirrii miti jettee dubbattee beektaa ani amma balleessaa kiyya qofaa fuutee yookaanis ani yoon balleesses nama dhuunfaa tokkotti hin balleessa la waan hin hojjedhu sammuu koo amansiiseen hojjedha asli akkuma ati viidiyoo sammuu kee amansiistee dalagdu akkuma waan dubbachuu barbaaddu tokkorraa ofii kee nutuu nama mari'atiin kanatu viidiyoo hojjettu si galee sanarraa ka'uudhaan mucaan kun balleessaa hedduu jaanni balleessaa turee fi komentii dhiisaa warri komentii homaan ta'u agirgirri makarmaan yaa so amma asirratti waan hubachuu qabdan uummata
anamma soolaniin ka gaafataa jiru parsanal no parsanal humanity ilaalcha isaati malee dhimma amantii miti yoo dogoggore soolan atillee asirreessi hordoftoota keessallee asirreessi inaan soolaniin itti dhiyaadha walitti dhiyaanna nama yeroo rakkoo keessallee walii barreessinu parsanal ilaalcha isaati gaafataara malee nunni amantii isaa difeensi godhaan jiru anis amantii kiyya difeensi godhaan jiru nuti dhimma amantii wama nuti man taqabbaluudha malee hin beeknu innis baratee waan achi fagaateen fakkaatu anillee waan xixiqqoo malee hin beeku dhimmi nuti haasaa jirru dhimma amantii miti kan isallee gaafataadhu hin gaafannellee yoo dogoggore na sirreessa san warri beeku wal haa gaafatu so itti fufiate amma waruma koomentiitii sirreessuufi. Ayyee koomentaatoroonni maraatina tokko isin iyyuu rakkoo mataa keessanii qabdu namni tokko asliin kuni ka'ee gaafa viidiyoo wayii dalagu viidiyoo isaa xumura viidiyoo asliin kuni anarraa viidiyoo haa hojjetu yennaa ani mucaa kiristaanaadhaan yoon ta'e asliin anarraa gaafa dubbatu kiristaana waan tuqu dubbate immoo soolaniin qofa personal soolaniin qofa kan tuqu dubbate kan jedhu hubachuun baay'ee barbaachisa miidiyaa kana waggaa 6-7 fayyadamaa jirtu sini gale garuma tokko akka hoolaa oofamta taanaani koomentiidhaan zimmettee nama arrabsa nama cagadaa oolta taanaan namni ko umuriinsa gaafa bulaa deemu waa barachaa deema si gale waa qayyabachaa deema social media kana akkuma waggaa tokko fayyadamtutti hin fayyadamtu ashaashaalaa deemta kaameraa kee jireenya kee gaayilaanis waan baay'een barnootaan umuriidhaan waa baay'ee barachaa deema dhalli nama baradha warri koomentaatoroonni jechuudha ani har'as boorus amantaa nama kamiirraayyuu dantaan qabu si gale garuu nama amantaa nama arrabsu durammoo nan dhaabbadha yenna ishee waan harka ishee argattu immoo akka kotti na gammachiisa naan so mucaan kun haa du'u mucaan kun haa badu mucaan kun ajaamuu miti asli ugaa waaqayyo sitti garuu mucaan kun ammarree waaqayyo isaa fayyisee haa ka'u garuu dhaloota dhufaniif dhaloota amantaa nama arrabsuuf qophii irra jiraniif dhaloota karaa qaxxaamuraa fammasuu barbaadanii fi deebii ta'a wanta akkas akkasii si gale ijoollee amma garajabummaa nama amantii keessan arrabsu qeequ kana yoo miidhame yoo waa ta'e itti gammaduu kana arrabsu ishee arrabsumatti hafuun nama amantii keessan arrabsu yoo miidha wayiirra gahe itti gammaduu kana ideolojii keeti moo ideolojii amantichaati? No, ani waa'ee amantii keessan jiru amma sila. Ani amantii kiyyas amantii keessanis ija tokkoon laala sii galee. Sitti mee duras dubbadheen jira. Ani intala musliima tokkorraa jaalalli na qabnaan amantii kiyya jijjiiruu nan danda'a. Oromummaa kiyya jijjiiruu hin danda'u. Kuni pooyintii isa guddaadha bakka sii galee. Waa'ee ammarree ijoolleen as jalatti wal arrabsanii meeshin godhanii wal kaakkaa jiru sii galee. Amma wal shakashakaa jiru dhugaa asiyyuu wal shakashakaa jira aishi. Yaa hubannaa dhabuudha malee afaan tokko dubbachaa jirra inni as jala jiru Oromoodha sii galee Sidaamaa wayii dhufee nu dhaggeeffatu Oromiffa kana badaan beekan nuti afaan isaaniillee beeka malee. So wal hubachuutuu dandeenyu asliin waa balleessinaan asliirraa dhukkee kaasnaan asliin ijaa musliima ta'ee fi musliima jibbi ta'e jedhama taanaan it is not fair. Kuni feerii miti dhugaa rabbii sii galee ani yoomiyyuu amantaa nama kamiirraa dhimma hin qabu. Dhugaan jirtu kan. Mucaa kana dubbiin ijoon amma dubbiin asliinis dhufee aniif aslii irratti mari'achaa jirru waa'ee amantaa musliimaa fi kiristaanaa difeensi gochaa jirra osoo hin taane soolanii akkamiin dandeessee mucaa kanatti akkas garaa jabaattee ati waan kana dubbatteedha kan inni na'edha. Mucaa kana immoo aslii dhugaa jettee ati ani sii meeqa 3-4 viidiyoo ni jira jala galtan ilaaluu dandeessu dhiisii. Amantaan ati hordoftu kuni amantaa waggaa meeqa lakkoofsisedha. Ijoolleen achitti dhalatanii guddatanii amantaa isaanii kabajanii amantaa namaa kabajanii jiraatu. Amantii kaleessa dhiistee dhufte kana arrabsuu kana dhaabe obboleessa koo jedhee karaa Feesbuukiinis karaa TikTokiinis almeeqa irratti hojjedhe viidiyoo. Indi de akka dingataa dhageenye bashitti gooteedhaan yeroo sana asli dhiifama naa godhi malee xinnooma tokko addana isaatu lama ta'e raayyuun bagaadhe malee akka kanaatu miidhamee ta'e hin jedhus jedhee yaada. Eddesiitti cime fakkaata viidiyoon yookaan suuronni garaa garaa gaafa ba'an immoo xinnoo ishee rifaatuun akka dhala Oromootti sitti dhaga'ama jechuudha. Na kanan siin jedha.
Kanaafu uumama xiqqoo seetee jette malee dhugatti osoo miidhamee fi gammachiisu jechuudha. No. Maaliif na gammachiisa? Isa dhiisiiti. Amaaruma tokko asli. Amaaruma tokko Amaara amma akka kiyyatti hin jaalladhuni. Oromoon qabee gaafanni akka malee qaxaqqatu gaafanni utuu inni jalaa iyyuu utuu inni jalaa garaa jabina ishee anaaf naan galu sii galee. Utuu Oromoon amma qabee akkanatti Amaara sana qaxaqqate utuun beekin mimmaan narra yaa sii galee maaliif sammuun kiyya waan akkasiin jaallatu. Namitti sana yoo argite si miiteetti taanaan bakka ija namaa dura fiduunuun barbaachisu. Sii galee malee jibba isaa overii mucaan kun akka du'u mucaan kun akka inni badu waa tokko ani garaa akkasiis hin qabu laphee akkasiis hin qabu siin jechuuf. Xinnoo mashee lama ishee gooteetti iyyuun addana kana issee bagan jedhe malee akkas miidhamtiin seenee abdiinii siin jechuu maaf. Intalli alaammattee matti naqxe ta'ee maaliin beekaanii mucaan I don't know malee du'a namaa caba namaa jibba waan akkasiin qabu siin jechuu maaf. Rabbi haa fayyisu. Rabbi haa fayyisu. Inshaallah. Ina akka biraa kanaadha dhaqame. Shee Ahmad inoo isin araarsu? Shee Ahmad sirrii miti asli waan ati beeku dhugaa waaqa jiraata. Mucaan kuni dhugaa Rabbi amantii walitti naqa malee guyyaa tokko ijoollee bira taa'ee ammaan maqaa namaa dha'uun barbaadu garuu ijoollee bira taa'ee irree famasootuma xinnoo ishee gaafa argu bakka attaakii anaaf isa gidduu jiru beektaa sana ilaallatee anaan na waraana yeroo baay'ee guyyaa tokko viidiyoo irratti dalageen beeku. Barinni nama sheekatti qara'eettiniin hadiisaaf quraana irraa hima waan himu. Tilmaama akka kiyyaaf kee kana dhoofu waan nutti fakkaata. Maanoo ammatti galtutti inni nedhe taada hadiisa rukkutee jilbeeffatee targeere si eegaan ture akkati innaa namoota akkasiidhaan ba'uuqatiidhaan dura dhaabbachuudha malee du'itti walirra godhanii deebisuun hin ta'a. Uqatii yoo qabaate amantii isaatiin barsiisuudha malee iddee ijoollee wal loltu maal hojjeta reenni sheeka taana. Sheekni kabaja qaba beek. Sheekni ijoollee wal lolte walitti araarsa asli. Malee ijoollee dhagaa walitti darbattu gidduu galee hey amantii musliimaa jibba mucaan kun ani dhuunfaa nama tokkorra dubbannaan amantii musliimaa jibba ana amantii musliimaa jibbee ana amantii musliimaa arrabsee viidiyoo immoo fideennaan gogaa waan fiduun qabu. Sitti haa ta'u bakka amma isaa darbaa keessa oofete booda ijoolleen keessanii warri akka Paastar Yoonii faantii video keessaa muratanii soolariin dogoggorsuuf uummatatti kaasuu jedhanii boru du'itiin irratti hojjetanii ani mootu sooma qaba marsimitti deebisuu fi hin danda'u. Ani gabaabumatti yaanni kiyya garaan si danda'etuma bagaa san adda baafachuu fi zayitii san caalu kamtu jira si gaafachuu dhufe yaa'u garaan nan danda'u jette zayitiin masaratoo kaminni kaatti ka jaartii caala jette sun ofirraa eeyna. Zayitiin masarati ma namittiin ikkoo masarat taa'eetiin Facebook isaan hordofta taanaan arguu dandeessa. Naqqamtee dhufeen jira waa'ee musliimaa fi waa'ee kiristaanaa mari'achuuf dheefaa viidiyoo dalagaa ture. So waa'ee zayitii immoo sumarraan dhaga'e abdii marraa siin jechuuf. Warri zayitii maal gootani zayitiin keessan maal nama godhaa maal jedhee kunoo pheenxeen amantiin keenya akkamidha asli kabali rukkuti sheekka kootiin danda'u malee jechuudha. Yoo kabaltee callee deemas jalaa deema. Inni jilbaani kan inni deemu sii galee malee dullaadhaanii rukkuttaadhaanii abaarsaadhaan hin deemu siin jechuu maafi. Hayyee boleessa kiyya asli qashtii seenaatiin fayyaa nagaa naa jedhee mucaa lammaffaa sargatteetta galatoomii akka kee kanatuun duraan jedheera ta'anis yoona nan gammadan ture. Keniyaa kanatti waan ganne. Qabadhee dhufeen dhugaa waaqa qabee dhufeen hidhee maal taate. Aishi bakka asitti haa tolu hayyee. Sitti haa tolu asli koo.